الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، رمز آمان وعنوان الدار السلام، وهاهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ربي عبادات يا ربي نهلافسو، ربي عبادات يا ربي نهلافسو. خير الدنيا آخرة هند ربي ولت سن هاقب، همتو الدنيا آخرة هند ربي سن رهاقب. خيري هند غرتي ولك أبي سن هركا خاو، همتي هند غرتي ربي سن رها ديبسو. أكز جتا جالوان كي إسلاما yaadachiisni keenya har'aan tanaa insha Allah hubbu duniyaa wa karaahiyati ilmawt, hubbu duniyaa wa karaahiyati ilmawt. Duniyaa tana jaalatanii du'a dibbuu tajettu, duniyaa tanaaf hedduu laffa'anii, hedduu cinqatanii, hedduu yaaddachuu jechuudha, osoo waan du'aa booda si fayyadu hin dalaganne. Akkana jechuun yaadaa fi hamileen tee, hawwiin tee hundi yaada duniyaa si harkaa ta'uu hajattu san. Inuma jaallawwan kiyya islaamaa, duniyaa jaalattuun tunfaan yeroo amma keessa jirru kana keessa nama hundaahuu yaada nama hundaa taatee jirti. Hamilee nama hundaa taatee jirti. Xiqqaa guddaan inuma hamma yoo bakka ta'anitti qalbiin isaanii duniyuma qofa. Garba kana keessatti nyaadhamnee jirraa. Yeroo ati duniyaa tanaan shaakalamtu waa hedduutu si dura darbaa jechuudha. Inuma waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sirra kaa'e san firraa lafa keesseeti ta biroo ofirra baadhachuu jirta. Amaanaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa asirra si argamsiiseen sirraa kufti jechuu gizee san. Dhukkuba hamaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Quraana isaa keessa yeroo dubbatu maal nuun ja'a? Wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Ani jinnii fi insiis waa hin uumnee ja'a bara. Illaa liya'buduun, akka na tokkichoomsaniif malee. Akka qaalii kiyya godhaniif malee. Illaa liyuqarribuu bilcibaadati طوعا أو كرها. علي بن أبي طلحة وابن عباس عليهما من الله رضوان yeroo إلا ليعبدون kana gizee fassaran akkana jedhanii fassaran: akka gara Rabbiitti ibaadaadhaan dhiyaattu, طوعا أو كرها, jaalattuu jibbituu abbaa kiyya, wanti asirra dhufteef Rabbi gabbaruudha, jaalattuu jibbituu. Akkana jechuun dirqamninis jala jira jechuu. Yoo ati lakkiste eegaa waan takka wanni asirra dhufteef inuman jiru maal malee? Ibaadaa malee. Yoo ibaadaa san sirraa lafa keessa yoo dirqamaa si booda jira. Maaliif? Ajiliin ati uumamteef takka inuma hin jirtu, takkittii tana malee. Dhukkuboota namni duniyaa jaalatu qaburraa tokkoffaa irratti gabbartii Rabbii tana ofirraa lafa kaa'u. Bilisa ibbaasta abbaa kiyya. Naxaa baateeti cal jettee teessee qamaa ta'ulii firraa lafa keessee. Maaliif? Ati duniyaa tana jaalattee jirta, gadhiistee jirta waan akhiraa jaamu. Yeroo san akkam taata? Amaanaa Rabbiin sirra kaa'e tana firraa lakkista. Gabbartii tana quban qabdu. Nyaattee dhugdee bobbaatee galuu malee, halkanii guyyaa dalagumaaf fiiguu malee quban hin qabdu, firraa lafa keessa. Maaliif? Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa edaa wanni addunyaa tanarra na fideef ana akka gabbaranii fi san beekuu qabda haa. Yoo san hin beekne bilisa baataan sin jee bara. Inni immoo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Rabbi irraa hadiis qudsi keessatti odeesseeti bara. يا ابن آدم, akkana jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. تفرغ لعبادتي أملأ صدرك غنى وأسد فقرك، فإن لم تفعل أملأ صدرك شغلا ولا أسد فقرك. Akkana jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. يا ابن آدم jee bar. Yaa ilma Aadam. تفرغ لعبادتي. Dalagaa tiyya tanaaf dantaa qabaadhu jee. Dalagaa tiyya tanaaf akka duniyaadhaaf ceetu sanitti yeroo godhadhu, sagantaa kaayyadhu. Ibaadaa tiyya keeysaahuu irra guddoon ibaadaa ta darqaba irratti shahaadatanii itti aanu salaata bar. Salaata shananiif yeroo qabaadhu je. Salaata shananiif dantaa godhadhu je. Firratti tiysii siin ja'a bar. Yoo ati kana if qabde amla'u sadarka ghinan qoma teetiin durummaan sii guuta je abbaa kee. Kiisha keetiin akkaawuntii teetiin libsii godha je. Inuma Rabbii jaa jalla jalaalu. Ati ibaadaa qofaaf yaaddahi anaatu qomatee durummaan sii guuta je. Namni qomti duroomte bar abbaa kiyya asii as hin jiru. Miskiina fedhe yoo ta'e bar tujjaara innini. Qabeenya fedhe yoo kanne bar miskiinummaa hin sodaatu bar. Ee qarshii fedhe kannee miskiinummaa hin sodaatu abbaa kiyya. Dureessa ta'a arjaa ta'a jechuudha. Ati ibaadaa qofa salaata shanan qofa jabeessi. Siifin guutaa qomatee durummaadhaan. Keessa keetii siifin guutaa. Inuma ammaan tana wanni shukulii nu godhee salaata shanan irraa biis nu godhee duniyaa ala nu ari'u bar qarshuma tan argachuudha. Ee kunoo asuma keessa jirti kaa. Ibaaduma tana irratti hifannaan bashaqi waa hundinuu si biratti. Wa asudda faqra akka jee ammallee. Gara fuulduraatti illee miskiinummaa ganaa si dhuftuun sirraa cufaya. Warra qaawni hundi irraa cufame Rabbi si haa godhu. Hin feenu nurraa cufamu. Baajata amal lamaa sadii silaa tokko sii qabee qabeenya abbaan qabeenyaa takka Ameerikaa irraa takkaa'uu bakka biroo irraa ka'a. Dawwalee amal lamaa sadii abbaa kiyya akkaawuntii ta'e na himadhu caqiin sii godha. Teessee masgiida duraa saffii duraa teessee ibaadaa goota malee ijoollee fi warri kee takka hin shakkin yoo siin jee kam jetta? Ee kam jettan? Hin gammannu? Oon gammaddaniinsa. Hin gammannu? I gammadda silaa. Garuu Rabbiin Ra'uufur Rahmaan dureessi ka wa'ada hin diine ka baallama hin diine bar inni sun akkana siin jee si abdachiisee mana si galchee abbaa kiyya dubbiin akka sanii miti. Qarshiin akka dursan hin jirtu xiqqisho wayiin na dhufe naa obsi siin jee si haaduu danda'a bar. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wa'ada sii qabe inuma hin diigu. Rabbii tokko isiin jee abbaa kiyya. Ati ibaaduma tiyyaaf yeroo dantaa godhadhu anaatu qomatee sii guutee akkaawuntii teetis caqsii godhaa jaa bar. Eenyu duba dhiirtii amantee kana dhugaan fudhattee akka nama ilma namaa dhugoomsite isa dhugoomsitee tawakkala rabbi irra gootee gara dalagaatis deemtee saffii duraa keessaa hin dhabamu kaja uumee dhiirti kaas ba'uga akkasi haa. Ana jettee akkasitti if dura deemnaan sii kannaninis. Garuu yaqiinni nuti isaa qabnuu fi tawakkulaanni nuti rabbi irra qabnu subhaanahu wa ta'ala laafaa ka ilma namaa garuu jaba. Isa irra abdatta. Wa asudda faqrak gara fuulduratti raashina waan gara fuulduraa masruufa kee abbaa kiyya gayaattiin sii kanna jedhe. Fa'in lam tafa'al yoo immoo ibaadaa tiyya tana dalaguu baattee yeroo kannuuf baattee Ani ammaan tana yeroon tun ta gartee za'aa ja'a bar amma gizee tana warri magaalaatti baadiyyaattis dhufee dukkaanni shaashaa ja'a ammaan dhaqqabu boodaan as irra buusa za'aa laallattee kachi deemtu taate. Tara magriibaatis dadhabaa ollee abbaa kiyya akkana jennee booda itti ol kaana kanuma akkana ta'u yoo taate jee bar. Amlaa sadarka shukulan jee qomatee yaa weelaa waanii jaan san. Maalaa yaa'aniidhaaniin qomatee si guuta jee. Dalagmaan sirra kaaya jee. Ka gabareetiis eega akaafaasaa qabatti guyyaa soqolatee guyyaa ooyruu keessa utaalaa oola jee bar. Ka warra magaalaatiis dukkaana eega za'aa 11tti dalagaa gagguure inuma gagguuruu malee inuma hin jiru yaa abbaa kiyya qarshiin isaa ol seentu. Hafuuruma hin baafattu jee dalagaa irraa. Ka deemuunsa rabbi irra kaayeef deeminsa eegatti qabi guyyaa kana magaalaa tana guutuu waliin ga'a inuma wanni inni fidu hin jirtu jee. Hee wasuma sirra kaayetiin shukulii garagaraa sirra kaayee dhukkee sirraa kaasa jee abbaa kiyya. Walaa asudda faqra ta sanirra hamtuudha masruufa fuuldura warri kee jiraatu kan ati ittiin jiraattu inuma sirraan cufu abbaa kiyya. Eenyu sii cufa duba oggaa inni sirraan cufu. Ibaadaa gabbartii tana yoo ammaan tana halqii kana ala baatanii ilaaltan Idhaa nuudiya lissalaati min yawmil jum'ati fas'aw ilaa zikrillah. Akkana jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Inuma guyyaa har'aallee mee bahi ala kanatti. Hunda ka amma dalagaa ala gagguurratu agartaa bara. Eenyu gurgurachuu deema? Oggaa azaanamee gara salaataa jee abbaa kiyya dhiisaa bitii gurgura kara salaataa deemsiin jaa. Haya ati achi dhaqxee salaanni abbaa kiyya masruufa narraan cufu jettee ustee kophee gagguurratu jira jechuudha. Iimaanni nama harkaa gazzig je'ee akka gartee nama duniyaa qofaaf jiraatuu ta'e namni har'a. Bakka haasawanii bakka ta'anii barcaa godhanii yoo agarte tirfii duniyaa irraa akkam ta'an kara kamiin dalagaa wayya maal yoo dalaynee wayya mee saahiba mee wal haa mari'an inuma wama duniyaa malee inuma hin jiru. Man kaanat hammahu duniyaa namni yaadaa fi muraanni isaa hamileen isaa duniyuma argachuu taate. Farraqa Allaahu alayhi amrahu jee bar. Yaadaa muraada Rabbiin duraa facaaseeti abbaa kiyya asiin kuttu tun hin qabdu. Qarshii dhuftu asii wanni biroo yoo dhuftee arruma elaa baate. Tan ati fuulduraaf itti karoorsitee hammanaan naa dhufuu ta'a tana tanaanin godhee jettu halaalatti wanti biroo haajaan itti baate. Ati ulii sun dhufnaan san taniin cuftaa banaa sitti abbaa kiyya. Jidduu qoma asii tana sanatti miskiinummaa irraa hin baane barreessaa jiru. Qabeenyi si bira jira manni kee akkas makiinaan ta'e akkas dukkaanni kee guutuu inuman agartu ati kana. Yoom akka biyyaa taane boonuti yoom akka biyyaa taanee malee hin jirtu jee harkuun. Ibaadaa firraa lafa keenyaan ta biroof bante abbaa kiyya. Jannata hulaa jannataa firraa cufte ta ibiddaa fi bante haa. Rabbiin jalla jalaalu quraana isaa keessatti walaqad zara'anaa li jahannam akkana jee walaqad zara'anaa li jahannama kathiira min al-insi wal jinn irra hedduu ilma namaatii fi jinnii fi insii kana bara ibiddaaf isaan qopheessine jee. Eegaa warri ibaadaaf uume ka qaalii Rabbii godhe bar godhe ati ka qaalii hin goone ibidda saniit sii jira ka. Gaafa guyyaa qiyaamaa maa salakakum fi saqar maaltu ibidda saqar jaamu kana isin naqeellaan qaaluu lam naku minal musallin wa lam naku nuxicimul miskiin akkana jeen. Nuti warra salaatu inuma hin turre garee salaataaf akkasitti hulaa dukkaana isaanii cuftee barcaa jimaa akkasumatti asii wali qabdee kara salaataa deemtu san keessa inumaa hunteen je'aniin. Warra sanirraa ta'uu dhiisi garee akkasii suu takkaa shariinee wajjin barcaa hin goonee abbaa kiyya nuti. Ko'umatti asumaan fataaf irraa jenna jennee hurruma keessa oolla malee takkaa warra ibaadaaf salaataaf barcaa isaanii cufee ori'u san keessaa hunteenye jedhaniin jedhe. Ibidda san si seente haa. Ibidda san qopheessine jedhe. Irra hedduu ilma namaa ka ibaadaan goone kaanis ummanni kaanis nuufii garaagarummaa warra Yahudaa fi Muslima jidduu jirtu bar tarku salaata ibaadaa dhiisuu qofaa bara. Salaata dhiisnaan wanni harka walirra qabnu hin jirtu abbaa kiyya. Jara atis shakkii takka hin godhin. Maali? Shaadaan tee yoo salaata as hin finne moo? Yoo dukkaana kee cuftee yeroo salaata as hin finne moo? Yoo barcaa hamma qamoo jiru san si cufsiistee imaanni kee masgiida sin finnee salaata quban qabne moo? Maaliif himattaa'u? Akkam jettee himatta? Sii fi jarri garaagarummaan himachuu qofaa bara. Himachuu mii bar dubbiin abbaa kiyya. Himattee qalbiin fudhattee dalagaadhaan hojiirra oolchuu sani malee. Nama meeqa munaafiqtoota nuti amanne jedhanii walam yu'umin kan rabbitti hin amanin hedduun hin jiru kan rabbiin irraa odeesse. Hayaa duba sii fi ati maal jetteeti garaagarummaa maaliin lakkaawwattame? Isaaniif qopheessinee jedhe. Irra hedduu ilma namaa ibidda saniif hin qopheessee. Ibaadaa ofirraa keenyaan abbaa kiyya waa laman harkattu gaa asirratti raahaa harkattee achitti irraa harkadhaan eessa jira? Raahaa mitii bartu. Si gadhiisee yoo kan salaataa hin kaane waan biroo si godhee rabbiin si kaasa. Amla'uu sadarka shukulan hin jenneere gomateetiin shukuliin guutan jenne. Inuma salaata daqiiqaa shanan irraa kaatee dhufte daqiiqaa 100 rabbiin shukulii si fadeeti hurkaa asiin si baasa. Taan namni duniyaa jaalatu inuma imaanaa rabbiin irra kaa'e tana ofirraan gaggeessu jedhe. Tun tanuma akka salaataati. Arkaan islaamaa shanan hunda siituu quban qabu jechuudha. Haqa namaatiis firraa hin geessu jechuudha. Akkana jechuun rabbiin goonni qabeenya si kenneef akka haqa miskiinaa ka rabbii irraa baastu mookkam ee hin hayyamu. Hin hayyamu. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن أكنا جتشو قفا جلال أقا ربي قبين يتخني إيسا وانت قد haa aboo nuti rabbiin moo nu bal'isee bar mucaa jeetu harka waliin rigaa deema malee inuma quban qabu jeta biroo. Ammoo yoo rabbiin xiqqisoo qabeenya isaa gad je'ee dukkaanni akkuma je'ee magaalaan isa moggaa hori'uu malee isa goruu dhiiste. Fayaquulu rabbii ahaanan rabbiin na xiqqeesse ja'a jee bara. Kallaa ja'a rabbiin akka isin himtanii miti. An kanin qabeenya itti kannees akkaan isa kabajee miti abbaa kiyya. Kanin dhorkees akka isaan xiqqeessee miti yaa. Hii. Kallaa bal laa tukrimuunal yatiim ja'a bar Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ati ka qabeenya itti kannees shukrii takka hin qabu miskiina yatiima ollaa kee jiru. Isa saniifuu raammatan gootu sin ja'a. Maal si godhu duba qabeenya kee kan miskiina irraan gargaara kan sadaqaadhaaf miskiinaaf irraan hin sadaqan kan yatiima yoo qarshii qabaatte mana keetii yatiimni hin nyaanne maal bu'aa sii qaba? Bu'aa takka hin qabu. Inuma namni duniyaadhaan shaakalamee duniyaa jaalatu haqa rabbiitii fi ka ilma namaatiis firraa lafa kaa'a jee. Kaan inumaa huta tanirra hamtuudha diin isaati balleessa jee. Sharafa isaa ni balleessaa yaa. Ee akkatti duniyaa tana argachuuf bololu hin agarre. Dhagaa inni ol hin qabne hin jiru bara. Tabbaa fi gaarrii namni baa hin baane hin jiru. Biyya hin deemne hin jiru. Maaliif? Li'ajli duniyaa duniyaa wali qabachuu qofaaf. Sanuu biniyattis faasidaa niyaa hamtuu gartee namarratti dhadhaadachuu. Ee nama nuti qabeenya kanaa qabna jettee wanta godhuufa. Wanni inni ol hin qabne hin jiru jee. Inuma ribaa nyaata jee bara. Egaa duniyaa tana fedhamu akkuma walii qabachuu akkaawuntii dhoysaa abbaa kiyya achi duubaan kuteeti. Ta dhoysaa san ta wal dhalaa san baafatee irraa fayyadamu jira. Saffii duraa sii ta'a barenne yoo fedhe. Maali kaayyoon isaa jechuun ilma tujjaaroo gaafa tujjaarri hajjii dhaynee dilii hunda firraa na hin asiin jaa yoo gaafatte. Nama meeqa himan? Nama meeqa? Hasaffii keessa si hojjetaa. Buuka dhalaa achiin qaba abbaa kiyya. Maaliif? Duniyaa qofa kaayaanni isaa. Duniyaa qofa kaayaanni isaa. Duniyaa argachuuf moo ribaa? Ribaa moo? Kan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ittiin dhiyaatinaa jee diliilee gurguddoo keessan lakkaa'e moo boo? Islaama taatee moo? Ni fokkotti jechuudha. Ni hammaatti bar wanti tun. Wal dhala nyaataa bar. Horii yatiimaa nyaataa bar. Ragaa cubbuun namarra baha bar. Eegaa barcaa fudhateemi aa inni moo hin qabu waan san jee as dhufee sii malmame murtii dhaqe. Cufee jira kaarraa. Namni qarshii duniyaa jaalatu waan qarshii san bakka irraa fiddu san halaalii fi haraam osoo hin eegganne naamusa isaa inuma falleessa. Qumaaratti hin taphataa bara. Yaa ayyuhan naasu innamal khamru wal meeysiru wal ansaab rijsun min amali shaytaan. Khamrii farshoo dhuguu bara. Qumaara taphachuu bara. Dalagaa warra sheyxaanaati irraa fagaadhaa kan sii jiru Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Inuma ammaan tana faa nagganni hafee bar namni hundinuu qumaara taphachu jiraa bar abbaa kiyya. Qumaaraan wayyaahu jiraa bar namni naamusa dhabee hayaa dhabee shari'aa Rabbii osoo himamtuu osoo dhaga'u. Haraamii natti haasoytu maali abbaa kiyya waa dhabaatu haraam isin ja'a gorsitee sirraan fudhatu. Aaqila jechuun nama dalagaa gaarii dalagatee waan du'aa booda isa fayyaddu dalagatuu jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Gowwaa namaati jechuun ka fedhii lubbuu isaa jala deemee gara duniyaan isa oofu kara qilleensi isa dhowu qofa jala deemee jee bara. Watamannaa alallaahi lama akkasiinuu rabbi irratti gaabbu jee maal nagayaan baajee ka gaabbuu yaa. Ribaa nyaatteeti, wal dhala nyaatteeti, qumaara taphattee qarshii gootee masruufa warra keetii gootee nagaan ba'a jettee yaadda. Eessa jira sabaataan akkasii? Eessa jira? Ilmi namaa si arku irraa cufatte malee eessa jira? Rabbiin jalla jalaalu si arku jira. Si beekaasi. Eenyu akka taate si beeka. Ni qabama. Inuma yoo gorsiteehu sirraa hin fudhatu. Maal jee tokko dhiyoo tana asitti tee'ee ijoollee waliin haasoyti bar. Isaanii hojii haasawaanis akkamattiin seenee wayiin chaarjii irra kaadha jecha kun waliin haasan. Ahoo bar eda akkanatti tana taphadheetiin qarshii 2500 guutuu balleesseetiin jee bar. Inuma osumaan irraa hin buufadha juu neelaa fudhatanii jee jarri. Infinitiin dheengadda irraa iyyaa turan san inuma jirti jechuun bifa jijjiirrattee inuma jirti. Garuu namni hin bayyanatu. Hamma sunis xax isa gootee qullaa deebi'utti abadan. Qabeenya kana eessaa fidde eessa baaste Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa irraa si gaafachuu ta'a. Miliyoona 28 dheengadda infinitiin miidhagaan dhabde san warabbil ka'aba takka takkaan osoo bakka sanii miilan fuune guyyaa qiyaamaa. Eessaa fidde eessa baaste jedhee hamma Rabbiin jalla jalaalu si qoratutti miila fuudhuun teessu. Akkasuma qumaarrii halkan deebi'ee jiraan siin jee bara. Maal jeen mucaa qarshii 2500 dhabe sanii qootaa guyya jaanaa qabi jeen 36,000 fuudheetiin si agarsiisa. Bira taa'a bar. Haraamii bar tun. Dheengaddaa susoo sheekotiin akkana jettuutti seentan. Tunis haraami jennaan boo ilaalcha dhuunfaa teessanii tan qabdanii fi kanaa jecha haraami haraami jechaa hin oolina jeen rabbiin samii jechi osoo hin uumin haraami fi halaal adda baase jeen. Ni beekaa bar. Garuu jeen guyyaa qiyaamaa waan amma itti tana ni gaafatamtaa jennaan guyyaan qiyaamaa san haa dhufuu jeeni kam namni sun. Haa dhufuu guyyaa san bar guyyaa waan isin haraam jettanii namatti ulfeessitan rabbiin qallaaleessee laaleetuma akkanumatti dalaga keessa keenyaan haala keenyaan irra nuu kutuu taa'uu jeen guyyaan san. Wallaahi allazii laa ilaaha irran keenya akkana jee mucaan sun afaan isaatiin. Mee ilaali mee. Watamannaa alallaahi amaanii badii hamtuu san dalagaati rabbi irratti baata niin baha jettee hawwitee numaa'uu irra keessee moo. Guyyaa Rabbiin nu laalee irra nuuf darbu jeen guyyaan san. Irra nuuf darbu jeen waan isin arra ulfeessitanii laaltan kana. Ni balleessitaa miti ni balleessita diin. Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sallu ala nabi. Akkam jee bar gaafa takka. Maa dhi'ibaani jaa'iyaani ursilaa ilaa ghanamin. Yeeyyiin lama waa hin taane jee isiin sanuu beereytuu tataate. Taree keessatti ergamte waa hin taane jee. Bi'afsadaa lahaa ta balleessitu hin taane jee. Min hirsil mar'i ila ala almaali wa sharafi lidiini. Yeeyyiin lama isiin beelaytuun taate re'ee takka wali qabdeefi yoo amma itti ol nayxe. Re'ee san akkam gooti mee tilmaamaa isinuu. Akkana jee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maaliif karaa keetiin siif ibsuuf akka ati beektu si himuuf. Re'ee takka mana nayxee yeeyyii lama isii beelaytuu yoo itti ol nayxe takka hin nyaattu bara. Qabdee tana ajjeestee tana ajjeestee tana ajjeestee tana ajjeesteeti re'ee tana waliin geessee kan takka hin nyaanne isiin re'ee balleessite abbaan itti ol seenee isii baasa jee osoo isiin re'een san hin nyaanne. Ni gooti moo hin gootu? Maal jettan? Hin gootu yeeyyiin? Akkasan re'ee yeeyyiin sun re'ee tana balleessuurra gurbaa duniyaadhaaf bolola qabuutu sharafa isaatii fi diin kana irra balleessaa jee wallaahi. Wasadaqa Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam. Hin balleessu? Ribaa nyaatan jenne? Wal dhaba nyaatan jenne? Rahim Allah. Sii galtee ma dubbiin? Nama saniitu Diin isaa dhume irraa fixadhe bar. Nama saniitu diin isaa balleessaa jee yeeyyii sanirra. Yaa ummata keenya diin keenya osoo waan hamtuu irraa nu dhorkuu gara ibiddaa hin yaanu. Rabbi nu haa laaffisu. Rabbi ibiddarraa najaa nu haa baasu. Rabbi ibiddarraa najaa nu haa baasu. Diin keenyaas diin gaarii Rabbi nu haa godhu. Nu kanaas warra diin kanaaf tolu Rabbi nu haa godhu. Duniyaa teenyallee duniyaa halaan Rabbi isinitti haa kennu. Duniyaa halaan Rabbi isinitti haa kennu. Ta halaa irraa dhuftee karaa halaalii baatu Rabbi isin haa kennu. Rabbana atinaa fid duniyaa hasanatan wa fil aakhirati hasanatan wa qinaa adaaban naar.